Waaqayyo yeroo qaba kan eeggatee raawwisaa hin qaba yeroo qaba. Yeroo qaba. Uff, amma ilmaan tiyyaa mallaqa ergii, mallaqa idaa namaatillee narraa kafalii, mooyyuutu wantani waan tokko tokko hundee bitadhu naan jette. Akkam abbaa koo godhee tanaan amma jiini kiyya dhumee jira, ofii mooyyuutu damooza kiyya naa kennaan jirtu. Mee akkam jedheen itti dubbadha? Mee akkam godhu? Mee akkam jedhee tanaanan dhaqee mallaqa kiyya jedhaan. Amma mallaqa hoon jedhe naan dhageessu. Birrii hoon jedhe siin dhageessu. Maal jedhee tanaanan gaafadha? Amma immaan koo mooyyuutu yoo daawwalte natti aarti. Anillee immoo immaa koo aarsuu hin barbaanne, sila erguuf hin barbaade mallaqa kana. Akkaman godha? Jiini koo dhume, waan jedhee dhaqee irraa fuudhu wallaale. Birrii hoon jedhe hin dhageessu. Mallaqa hoon jedhe hin dhageessu. Osoon gizee immaan kiyya adabadhuu, ilmoo koo baradhuu, adabadhuu, biyya namaa kana deemin jettu taa'ee baradhe. Sila Ingiliffi jedha suni amma na gargaara miti. Way sammuu, way sammuu. Yaa qalbii, na dura deemi jennaan na duubatti haftee jedhe. Gizee tokko tokko qalbiin koo waa hedduu nama godha. Ahaa, Ingiliffa maal jedhama amma naaf galeeyyu mallee. Maal jedhama? Take money jedhanii. Take money dhaare? Natti fakkaanne. Give money jedhuuni akkana. Akkanaaree, akkana natti fakkaatu, garuu akkanuma jedhuuni dhaqee yoon akkana jedheen isheen mallaqa kiyya, damooza kiyya naa kennite, harmee kiyyaa ergee harmee kiyya qabbaneessuun barbaada. Harmeen koo immoo akka isheen xiqqoomallee na jalaa aartullee hin barbaadne. Take money jedhuuni bira deeme. Madaamii matana maalummaan godhu, madaamiin tun na gurguddeedha. Hin beekti, ji'a koo hoonaa kennite, maal kan ishiin naan kennitu silaa kiyya bira. Dhiiga kooti malee kan ishiitii miti, hojjedhee kan ta'e. Maalan jedhaan dhaqee, maaluman jedhaan deemetu maalan give moneyn jedhaan. Moneyn tun birrii jedhuun yookiin naan nageessu birrii son jedhe. Ahaa, naa gale, amma bira ga'een akkanatti godhe. Akkanuma itti godhe, akkana waan itti godhe ofiinuu akkanan itti godha, birrii takkanan qaba kan dhiyoo tana ishiin naa kennite takka hin jirti. Kanan immaayyeedhaa ergee dura ergeerraa fi takka hin jirti. Ishii fuudhee dhaqee tan akkanatti godha. Yoon akkanatti godhe ofiinuu naa kennite. Amma harmee yoo dawwalte maalan jedhaan? Harmeen yookaan immoo nama biraatitti ergita malee maaliif hin ergine mallaqa kana naan jette. Harmeen amma gubaa koo cinqinaan keessa jiru kana mara harmee koo ati quban qabdu. Kan quba qabu isa tokkicha malee maalan godha? Amma yoo mallaqa kanaa asiizim jedhe harmeen beekaa fi yookaan immoo nama biraatti ergita naan jetti. Na gurgudde madaamumti jedhamtu, na gurgudde amma maali kiyyan godha? Amma hin dawwalte harmeen, durattuyyuu missed call gootee tanaana akkuma nama agarre wantan isheen jedhu wallaaleetu maanas ammas hin dawwalte isheen, yoo dawwalte maalan jedha? Amma deemeetu maani take money sanillee hin jedhu, ishiillee na shakka jechuudha. Maaliif Ingiliffaan kan akkasii miti, na shakka. Kanaaf biruma ga'een akkanatti godha. On akkanatti godhe ofiiruu naa kennite. Isaan booda harmee tiyyaa ergee harmee tiyyallee idaa namaatillee ofirraa kaffalchiise. Harmee tiyya odoo naa ta'ee ina akkuma isheen xiqqumallee aarra hin barbaadne jiru addunyaa kanaatti irratti, isheen akka na jala aartu hin barbaadu. Namni biraa aarullee, namni biraa waan fe'illee ta'u ishii ofitti aarsuun barbaadu. Harmee kooti tasumallee akka ishiin na jalaa aartuun barbaadu. Amma deemeen akkanatti godheetumaana irraa fuudhetu dhufa. Malee odoon gaafateen hin bulu. Harmeen tiyya hin dawwalti, yoo booda hin dawwalti, yoo ishiin dawwalte maalaan jedhaan. Kanaafuu amma deemee tanaana akkanumatti godhadha. Akkanumaan itti godhadhe ofiinuu naa kenniti. Mee ishiin hin beektu, ofiin hin beektu, ofiin hin beektu, diini kiyya silaa uume. Deemetu maanaan dhaqa. Mee ka'ee tanan intalitti bira dawwala. Anooyyuu halkan rafuun dadhabee, halkan ciisuun dadhabe, ka'ee dawwalu malee naan taane amma. Mucaan kun maal rakkatteetti? Waan ta'e abjuu keessa natti dhufe goromsaa wajjin jirti. Ani maalumti waan ta'e sanaaf hin galle. Akka intala ebeluu deemteeti akkas naa goote. Mee waa'ee maallaqaa gaafadha, amma eegga deemtee baatii 2 miti, ji'a 2. Qoy nin dawwala. Anoo Alo. Alo. Maana jalaa diddi. Alo. Maaltu si jalaa dubbataa? Nin bade. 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 Alo. Maal jedhaa namtichi jalaa? Wayyoo. Lafti kiyya nafne. Qotiyyoon kiyya nafne. Ananitti. Alo. Maal natti dubbatti? Akkuma naan jette ollittiin kiyya beekadhe. Akkuma ishiin naan jette beekadhe. Alo. Maali giifti, nagumaayi? Maali bilbila maali namtichi nattaasaa kan maalitti namtichi? Naguma harmee, maal sagalee laaffiftaa, amma namtichi si garaa iyyaa jira. Namtichi maali? Amma hoggaan dawwalu namtichi si garaa dubbata giifti. Bilbila akka kaafteen beektu moo? Nagumaati, fayyumaa? Ani nagaa, galata rabbi. Fayyaa. Ati akkam? Nagumaa? Galata isaa. Maal intala to'annoo riba ciisa dadhabee, halkan abjuu keessa natti dhufta, ayyariyyoo deemu maaluma taate, maaltu na nyaatan jedha. Ati maal intala to'ama ana nan jedha. Akkamii jaratti wajji walii galtee afaan isaanii beettee? Garaan haadha dhaltee ni ciisa jettee taayati. Mee amma gabaa tokko deemuufan ka'e, mee akkami birrii ji'a 2 eegga deemtee baatii 2 jedhanii, baatii 2 geeche, mee akkami birrii waa ergime, idaa namaa sanallee ofirraa kaffala, waa ergi maal jettaa? Birrii maal natti kennanii? Maali, tola hojjetta moo maal tola hojjetta? Baatii 2 akkamitti birrii siin kennin? Gurri kiyya natti mee ture durumaanu. Ana moo gurri koo natti mee ture, anoo hirriba keessallee ollittiin kiyyallee kan naan jettu suni dhugaa natti fakkaate laata intalatu? Maal jetti? Yooman gaafadhee gaafadhu ka yookiin immoo itti kenni niitittii nan gaafadha. Afaan waliin beektan, afaan waliin beektan, afaan walii yoo wallaallee, intala kiyya barnoota addaan kuttee deemte, egaa afaan walii yoo wallaalle birrii tola hojjettaaf immoo birrii jedhiinin, harka kee akkas godhiiti birrii jedhiinin. Uffadhee ka'eera, amma kana dhaqiitittiin. Maali ati, maali eenyumoo kasi waamu? Nan bade. Nan bade. Ana dhiistee abbaa ta'e wajjin haasofte. Ishee wallittiin naan jettu dhuguma ta'ee? Intaloo natti haasa'i. Idaama namaa sanuu narraa haa baaftu. Idaama namaa sanuu narraa galchitu, kan biraa miti. Intaloo natti haasa'i, sitti haasa'aa jira. Booda si dubbisa. Maal intala tokko birriin hin lakkaa'aa jira natti fakkaate kaardii hawsa liqaa fudhee sii dawwale. Ee maal abbaa koon godha. Intalitti anuma jedha san jammarte moo maal inni laata inni si jalaa dubbata namtichi. Asii fudhattee haqxe. Anuu mataa gadi qabattee hoggaa deemtu waan homaan beektu natti fakkaate. Maala maala haasoftaa harmee irra jetti. Maal maala naasaaree? Haasa mana haasaa jira kaayii angurri koo dhagaye kan abjuun koo natti himte. Ganamaan gurri koo na nyaata. Hamma si dubbisutti gurri koo na nyaata. Kana dhaga'uufani. Ee way. Ayaa haadha dhalte. Ayaa haadha dhalte. Akka intala abbaa ebiluu haxxeetii. Haxxee kana jijjiirti jedheen ishee erga ishiin kunoon argitani. Naasofti namticha jalaa hin haasofti. Maal ishii sobdee afaan koon beekani jetti malee hin beeku. Ayii dhugaa waaqa isaanu beeku. Ee bakka ee gizee gaafa bakka boruu gabaan hin jirtu, boruu sanbata gaafa gabaa ergitii haqee tananii baankicha keessaa harkisee tanani abbaatiifis galcha, birri liqaa namaa ofirraa baasa. Ee kan kaan immoo booda haasofnayii. Intala ilma abbaa ebiluu wajjinii maaliidha naan jedhanii dhugaadha moo sobaa? Isa ollaasiin jedhu nagayini. Ee amma ni jaan argutti hin dhagahaare, ani gurra kootii dhagahaa jira, kunoo amma namtichi si jalaa haasa'a intala. Mee jedhi amma ishi nagaatti naa turiiti, amma maal kiisii duwwaan gabaa deemamu ani akkasitti dhadhadhaaddee uffadhee ka'e amma. Ee abdii rabbiitti nan jiraan. Ee maaloon taltee mataa gadi qabattu akkamitti irraa akkam nattaasofti, takka gurbaan nattaasaa takka isheen nattaasaa. Gurbaa moo afaanan wallaale, afaanicha wallaalchisite moo kanuma achii ture. Ay yaa ijoollee bara kana. Mee jedhi amma nagaan naa ture giiftii ko. Eesh jaa'u sin eega. Hin cufamee. Maaliyyoo maal dura maalii keessa jirra, ijoolleen keenya maal raawwatti? Ani namaa ol na namaa ol na bulchite jennaan isheen namaa gadi na bulchuuf deemte amma. Ayii hin bade maarree. Hin bade haaftu. Amma nan cuqqaalama. Birriis argite jedheetuman akkasitti adda addee gabaa baha malee hin taa'u. Baheetuma sossobeetuma waa gaggaafadha. Ee akka nama bituu sana waa gaggaafadha akkasitti addaa'e malee. Intalli si akkana wanaan jedhan gudiin buute jedha. Ee amma kanan deema bakka. Uff, kanan jedheen oolle kaakina. Kanan jedhee in oollee, kanan jedheen oollee, harmeen dawwalte. Harmeen dawwalte kanan jedheen irraan oolle. Maalan jedhaan kaama, maaluma kiyyan jedha, maaluma kiyyan jedhaan. Hello harmee, akkam jirtu, nagaadha? Nagaa koon jira harmee koo, nagaa waan yaaddoo keessanii malee nagaa kooti. Mallaqicha nan erga jedhee harmee koo homaa namittiin zimma jettii, ofii jiini kiyyallee dhumee jira. Simmi jettii amma sanumaafanii mee dhaqee tanaan nan amma anumaa ishii nan gaafadha jedhu sin dawwatta. Naan kennine harmee koo, naan kennine. Kan na jalaa haasa'u warra manaati harmee, maaltu jira na bira? Na bira maaltu jira yoo rabbi tokkicha ta'eefi malee, isaan malee maaltu mana jira itti shakkita. Laakki kun ijoollee manaatii fi isaanuma qofaadha. Harmee koo homa takka shakkiin, ani nan erga mallaqa, idaa namaatis ofirraa deebifta, waan fedha keetitillee ani odoo fedha keessiin xumurre kaayyoo biraa wanta biraatitti na seena jettee nan eegin harmee koo, ani osoo sin gammachiifne wanta biraa nama biraa gammachiisuuf hin deemu. Siifan erga harmee koo, waan jedheerraa fuudhu jecha afaan masawwannuma jedhee mallaqa kiyya jedhu ni wallaale, anaan bira ga'ee harkaanan itti hima jedhu ati dawwalte. Harmee koo silaa warri safara keenya suni. Yoo dhalate jedhan du'e jechuun amala isaaniiti. Yoommoo iyyutuu du'e jedhani ka'een amala isaaniiti. Harmee koo ati. Ati haasaa namaan qabin. Haasaa namaan qabin, haasofni namaa namaan adda nama fageessa. Haasaa namaan qabini, ani mallaqicha nan erga. Haasaa amma deemeen gaafa anumaa gaafadha jedhu dawwaltee atuuyyuu innaa gaafadhee boru fuudhee siifan erga. Een harmee koo, amma biraa ka maatii kaman ala sii deeme kanaa nama meeqatu hinaafa. Ati warra ollaa saffaanallee akkana jettee na haasayini, ani fuudhee tanaanan mallaqicha siifan erga. Een kaasitti qanna'aniiti waa 9 birrii maa erguu diddoo kan nama biraatti ergite siin jechuun jecha isaanii hin qabinati. Kan horee kan more odoo moruu kan hore hiree hora jette Oromoon. Akkana jettaatu iyyuu gizee san ummaa koo gizee si bira jiru san iyyuu. Kanaaf ummaa koo haasaa namaa fuudhina. Nan ergaan uummata akka ummaatu wanta karaa fi karaa sirraa na fageesse malee anaa gangaaf si biraa ba'ee yaada sirraa fagaadheen beeku halkanii guyyaa. Garuu wanti giddaa jalatti ta'e, wanti immoo wanta godhu wallaal afaanicha akkuma itti dhaqee amma kinoo jiini kiyya dhume, namittattiinis waan ibsittu kan hin beeku. Akkuma itti dhaqeetumaan kinoo amma as kennii mindaa koo jedhuun wallaala. Dhimmaa koon itti kenne silkii sin dhageessu, maal jettan mee, maal jettaan, maal jettaan, wanti jettu maal? Anuuyyuu anuu kana nagana keessa bubbulee wanti ishiin jettu naga'u, silkiitti kenni dhimmaa kootti illee kennu nageessu, sirraan nageessu. Akkuma godhe godhe yookaan naqeetan harkaan illee ta'utti argisiise yookaan immoo yuutu bakka waanuma jedhe jedheen galgala kanarraa fuudhuun qabaanillee murteessan jira. Dhaqee tanan gaafadhe, bor ganama nan erga himmaa koo. Nan erga boru ganama, uummata akka wanti yaaddu tokko hin jiru, boru ganama nan erga siin jedha himmaa koo. Anillee sin jaaladha himmaa koo. Iddoo jirtutti fayyaa naa ta'i, baay'ee sin jaaladha himmaa koo. I love you. Deesse mata dureen isaa yeroon biyya jiru jiruu biyya alaa qallaaluma se'e. Deesse jaalala kee wallaayyuma se'e, nyaatanis dhuganii somaa biyya ormaa misgaanni hin jiru dhugaa biyya ormaa giddiitu nu qabee teenya biyya ormaa garaa jabaatti bee wayyoo haati ormaa nyaatu sin jaalattu dhugaa haati ormaa fakkeessuudhaaf malee homaa haadha ormaa dimokiraaseroon baay'ee babal'ate iyya haadha ormaa sammuun nu hibbate daawwitiin jireenyaa mallattoon nageenyaa beenama beekutti haadha ofii qabeenya gaddaa fi gammachuu dhafuu haadha ofii bada fila tolaa wayya warra ofii without ብላ ሊመጣ ተነሳው የእናተ ፍቅር ልደፋኝ ተነሳው ክራይ ክራይ ጠዋትና ማታ እያስን ያርገመው ደስ ምናልባታ ኢትዮጵያ ነኝ አልፈራም ተራራ እናተ ባክሽኝ በጣም ናፈቅሽኝ ፎቶሽን ላኪልኝ ከደብዳቤ ጋራ ወለሎንቲ የሌ gabaabduma tana fayyaa nagaa ta'a dhaamsi kiyya. Maariyaam giiftii koo kennaa fannoo jaalaa anumaafan si gaala. Maariyaam giiftii koo kennaa fannoo.